Eegala. Yalla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune. Kabajamtoota daawwattoota keenya, akkam jirtan? Nagaa jirtan? Galata Rabbii. Har'aa deebinee maatii kana mara taanee dhufnee jirra. Daawwattoota keenya hunduu tokko tokko isin dubbisanii, yani bunni danfee, wanti hundi qophaa'ee jira. Daawwattoota keenya, Kadir salaam isiniin jedhee, tokko tokkoon isaan hunduu isin dubbisanii, du'aa jira, waa hedduu jira. Yalla, Kadir. Hayyee, silaa salaama walumaan jennaan, jalqaba walumaan osoo jenne wayii gaa. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Aisha, na dhoksite bara. Akkasii. Egaa buna suuta baksa kaameraa. Hayyee, salaamu alaikum warahmatullahi, amiin, ikirtaa hiifama. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, kabajamtoota daawwattoota Aisha inda Kadirtuuf? Jirtani nagaa? Alhamdulillah, nagaa jira. Har'a bifa bareedaa ta'een istuudiyoo keenyatti dachaanee dhufnee jirra. Maatii baay'ifannee YouTuberoota addisii addisii qabannee dhufnee jirra. Yoona addis addis YouTuberoochin izee maxxanaa. Amaariffallee keessatti makaa ta'e har'a eeyyama wajjin kaa. Jalqaba irratti isin gaafadha. Amaariffallee keessa makaa ta'e har'a kanaa sofnu. Egaa YouTuber addisii, keessummaa addisii qabannee dhufneerra. Keessummaan keenya inni jalqabaa tokko obboleessuma kan koo kanaa ni beektan jedhee yaada, garuu egaa gama YouTubeitti dhufuudhaaf karoora waan qabuuf, egaa masmaruu hin deemnu, karaan akkam jecha karaa xaraguudhaaf dhufne. Egaa immoo nu dubbisanii maatiin ragaa namni wal dubbisuun aadimaa miree ni beektanii, obboleessi obboleessa bira dhufuun gaariidha. Osoo danda'amaa ta'ee guyyaa jummata jummata, guyyaa boqonnaa boqonnaa, uhudii akkasumas mootu guyyaa boqonnaa wal ga'anii maatii wal dubbisanii baay'ee bareeda waan ta'eef, kanumaa fi jaalala maatii ibsuudhaaf jecha obboleessi kan koo har'a na bira dhufee, kunoo bifa kanaan har'a buna dhaabbannee dhugaa jirra. Isa biratti dabree mootu wal barsiisuudhaaf, chaanaalii keenya kanaan wal barsiifnee maamiltoota keenya wajjin wal isin barsiisuuf dhufne. Egaa hordoftoota keenya, gama biraatti illee yoo isaan kan dhufan taate akka simattaniif jecha. Miti reessa? Saasa? Egaa hixaan nu haa ba'u jechaa hixaan aarfataa jirra. Bunni qophaa'ee irraa misaan dhiifama nu godhaate, osoo kaameraan hin qophaa'in nyaatame waan ta'eef nuuf gorcha isiniin jechaa, egaa amma kalatti maani. Duraanuu hin beektan, gaa Misbahaan dhufee jira har'a, kun odaala Misbahaan dhufee kalatti maanni isatti isin dabarsee salaama isiniin jedha inni Misbahaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Nagaa qabdu? YouTube Aashaa inda Kadeetu. Mee akkam jirtu? Nagaa qabdu? Fayyaa jirtanii? Nageenya keessa. Baga nuuf jiraattanii, baga nuuf turtanii, ammas turtii xiqqoo boodaanis turee dhufee jira. Isaan laala jedhee isiniin kun irra deebi'ee mana isaaniitti akka wal geenyee waliin taphachuu jirra, waliin eewu bohaaruu jirra. Du'aa walii gochuu jirra. Akkasuma nama ammas waliin dhufe illee gaa maqaa keessa dhahaatiin wal barsiisaatiin hin deema. Wal barsiisa. Inni ofii isaa barsiisu, nu wal barsiisa. Haayee, kanaafuu immoo deebi'ee dhufee jira. Anis immoo YouTubera banachuudhaaf yaadaa jira. Kanaaf isin akkam jirtu? Nagaa jirtu? Fayyaa jirtu? Turtiin keessan akkam ture? Nagaa jirtanii? Fayyaa qabdanii isin jedha. Egaa Misbahaan ani YouTube illee banachuuf yaadaa jira jechaa jiru. Egaa hordoftoota keenya, kabajamtoota daawwattoota keenya, maal ree, maal jennaan ree? Keessummaa yoo mana namaa dhufte maal jedhanii inni simatanii miree? Nu simadhaa isiniin jenna. Akkuma san immoo itti aansee keessummaa kabajaa fi jaalalaa haadha manaa isaa waliin nuuf dhufee, Misbahaan asuma wal bartanii. Egaa by the way, salaamu alaikum jedhaati gara chaanaalii keenyaa dhufuu kanaaf, akkuma san immoo salaama nu jettanii hordoftoota keenya illee salaama akka nuun jettan isin affeerree jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami Aashaa YouTube, Aashaa and Kadiritu, akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii? Nuti nagaa, alhamdulillah, fayyaa nu ta'a. Galatoomaa, baay'ee isin jaalannaa. Jecha bifa kana wal barree jirra ka ishi maammil immoo Firdoosaa maammillee hin beektanii, isaan duraanuu gaa maamila keessan, isaan illee irra kunoo gama gamanaan maatii jala duudhanii jaalala dabarsaa jiranii, abbeeran dhufee, ayya guddoon dhuftee, egaa gammachuu guddaa keessa jiran har'a hordoftoota keenya. Akkuma kana kaa warroonni biyya allaa jirtanillee, warroonni biyya keessaa jirtanillee maatii keessa wajjin galtanii bifa kanaan akka dabarsatan hawwii guddaan qaba. Asumaan immootu gaa nama maamila tahee gama keenya dhufeetiin nu simadhaa isiniin jedhe kana simachaa, komeentiidhaan mee haa banatamu akkam jechaa komeentii keessan nu barreessaa isiniin jedha. Isaan haa banatanii malee hin banatinaan beekanii. Hayyee, kan dubbachuu na dhoggaara, har'a gammadee waan ta'u dhabee jira. Daawwattoota kennaa tara maal kennaan jiru. Hundaafuu yoo giddumaan jiddumaan seenee irraa fudhataa jira. Hayyee, daawwattoota kennaa, nama haarawaa qabannee isin dhufnee, viidiyoo kana yoo nu jaalatte, yoo dasin jedhe, share, like gochuudhaan nu agarsiisa isiniin jenna. Yaada misballee immoo koomenti nu beeksisaa isiniin jenna. Misbaan illee gara yuutuubii dhufuu barbaada isiniin jedhee jira daawwattoota keenya mee akkamitti simattanii guyyaa takkaan moonii akka taasifattan abdii isinirraa qaba daawwattoota keenya. Chaanaalii isaa qabadhee dhufa jedhee jira isin beeksifna gisee banate. Hayya ammaan immoo share like subscribe gochuun hojii turuun dagatinaa gara qophii bunaatti deebinaa yalla. Egaa haga qophiin bunaa qophaa'u ka namni keenya beektanii aadaallee qabaa safullee qabaa Oromoon safullee qabaa akkuma san immoo biyya keenya keessatti wanti beekamaa ta'e maalidha? Akkuma biyya kamittuu wanti beekamaa ta'e qophiin tokko yeroo qophaa'u dursa wanni adda addaa yoo namaa dhiyaatu warri keenya yoo mana isaanii dhaqan maal namaan jedhan buna dhugdanii koottaa seenaa buna dhugdanii namaan jedhan. Egaa koottaa hordoftoota keenya isinillee buna dhugdanii asumaan immoo qophii bunaa qabnaa buna biratti immoo egaa isaan bifa bareedaa ta'e fidime ko? Egaa laalamee waan das nama jedhu. Egaa namni obboleessi obboleessa bira yoo dhabu waan babbareeda qabatee karameellaa qaba. Isaan kan laallee nun laala bannaata. Laalamee biyya keenya keessatti namni waan akkanaa kana hojjechuu nu daffaru isaan isiin garuu biyya arabaatti bartee dhufte waan ta'eef haala kanaan bareechite Garaachisaa keessa murame waan biraa qabame waan bareedaa jira hordoftoota keenya. Egaa bifa kanaan qophii akkanaa kanaan dhufanii jiru. Egaa maal jennaarree dursa daabboo muruun dura qophii daabboo muruutti osoo hin seeniin dura amma maal jennaarree nu kabajanii jaalalaan akkanatti nu dubbisuuf dhuftanii bismillaahi rahmaan rahiim assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam ulfaadhaa galatoomaa rabbi isin haa milkeessu rabbiin immoo isin haa kabaju kabajaaf akkuma san ani hangafa waan ta'eef gara mana kiyyaa dhuftanii ulfaadhaa rabbi isin haa ulfeessu. Rabbiin jaalala keessan jaalala kennisaa rabbi isin haa godhu wal qabatee immoo bismillaahi rahmaan rahiim bakka guddaa nama ga'u rabbi isin haa taasisu abboon ullee isin wajjin nama gammanneetiin bakka guddaa ga'u rabbi nu haa taasisu abboo bismillaahi egaa nama biyya keessa ekspoorti godhuu fi mana nama biyya alaati gara biyya keenyatti impoorti godhu nama rabbi nu haa taasisu abboo kaampaanii dhuunfaa keenyaa የራሳችን ካምፓኒ የራሳችን መኪና የራሳችን ገቢና በአማርኛ warri amaariffa illee dhageettan makiinaa dhuunfaa keenyaa kaampaanii dhuunfaa keenyaa mana dhuunfaa keenyaa fooqii dhuunfaa keenyaa nama jaalatu rabbi nu haa taasisu. Bismillah inni guddaan immootu imaana imaana immootu dhiiga mataa rabbi nutti haa kennu. Nama immoo bismillaahi argitanii masjida duniyaa masjida ittiin ijaaran rabbi nutti haa kennu. Aboo bismillaahi wallaahi bakka guddaa nama ga'u rabbi nu haa taasisu. Aboo hordoftoota keenya warri biyya alaa jirtan warri immootu dalagattaniitiin hin dalagaa tiyyatan wayirra naa oolchi jettanillee rabbiin asumaan dalagaa teessan dalagaa barakaa rabbi haa taasisu. Dalagaa wayirra oolturee rabbi isin haa taasisu. Bismillah argitanii nama haadhaaf abbaa ofillee ittiin gargaaree ofillee ittiin gargaaramee maatii isaa wajjin ilmee isaa wajjin itti gammadu duniyaa akkasii rabbi isinitti haa kennu walumaan isinitti kennee nutti illee haa kennu har'a qophii kana namni akkana nu qopheessee ittiin waliin qophoofnee ittiin argitanii bashannannee hordoftoota keessa wajjin taphanna jedhee ittiin qophii kanatti dhufellee obboleessa koo Misbahaadha haadha manaa isaanii waliin egaa bima kanaan dhufuu keessaniif baay'ee isin jaallannaa isin kabajnaa akka namatti dhufee dhufee na dubbisa yeroo baay'ee anillee mana isaanii deemanii agartanii jirtanii jaalala kiyyaaf keessaa kanallee jaalala galma ga'u jaalala kiyyaaf keessaa bichaa miti jaalala maatii keenya wajjin walitti ijaaramne nama biyyallee ijaaree ofillee ijaaramee biyyallee ijaaru rabbi nu haa taasisu abboo bismillaahi nama haadhaaf abbaa ofii haramadhamiin nu dhaabu rabbi nu haa taasisu abboo warreen niyyattanii biyya alaa jirtan haadhaaf abbaa keessan nama biyya haramadhamiin nu dhaabu rabbi isin haa taasisu obboleettii teenya ta biyya alaa jirtullee bismillaahi obboleessa keenya ka biyya alaa jirullee rabbi fayyallee isinitti kennee imaana rabbi isinitti kennee riskii rabbi isinitti banee waan gaarii waan isin yaaddan rabbiin nama ga'u rabbi isin haa taasisu hordoftoota keenya baay'ee isinitti dheeressuun barbaadu silaa baay'ee hojii taphanne natti tola egaa akka isin hin nuffisiifne asin Aayishaalleen du'aa gochuuf jirti Misbahaalleen du'aa nu gochaa jiranii egaa maatii bashaasha kana argitanii yoo maraa nama bashaasha ta'u rabbi nu haa taasisu isiniin jecha hordoftoota keenya nabi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad waan du'aa kiyyatan waan du'aa hin geessa Aayishaa yoo waa jiraatte waa jetti warroonni chaanaalii keenya fadhis taatan gaa subscribe share gochaa akkasumatti akkuma barate isin jecha xumureen jira ani hordoftoota keenya. Egaa wanni biraa immoo kan hafe egaa amma qophiin keenya qophiin hafe qophii daabboo muruuti. Egaa daabboo kaameraa irratti mul'ata. Keekii hordoftoota keenya egaa nuti baranne egaa kun warri keenya kun yoo obboleessa bira dhaqa yoo maal bira dhaqa maaliin dhaqarree daabboo qabatanii cokkoo godhatanii akka arsiisitti micciirraa fa'aa godhatanii nama bira deeman gaa sansaniif kan ka'e an kanaaf naannoo jedhee egaa keekiin keenya bifa kanaan. Siif qabu? Misbaa si kennu? Dubartiin muraa ijji keekii. Eh? Dhiirri murte dubartiin muraa ijji. Akkasi? Ani maal amne? Aadaa Oromoo keessatti dhiira dubartiin muraalee maa? Aadaa Oromoo keessatti keekii keekiin aadaa Oromoo keessatti dirqee. Indee daabboo muruu moo hundee maal Daabboo dhagaasuuf daabboo daabboo guddisuu. Mee hodha ishee jette waan kana beektaa isin immoo ogummaa itti qaba an hanga kana yoo godhe egaa isin itti fixuu hin dandeessanii egaa dhiirti makamaaf irra akkana kaa'aa beektanii yeroo Eeyyoo gaaddaan baasu dubartiidha. Amma argitan laalaan akkatti muru kennu dadhabe kana. Hayyee daawwattoota keenya haala kanaanin waan mi'aayaa qabatanii nu dhufanii biyya keenya keessatti waan hin barataminii mana arabaa bichaa waan jiru seenaa waan akkanaa biyya keenya illee hin jira warri jaalattan gaaf galtan illee hojjetatuu dandeettanii hojjetatuuf immoo yoo biyya keenya keessatti isin dhibu ta'e kumee wal isin barsiisa rakkoon hin jiru. Hayyee. Egaa homaa kanallee haalli ittiin hojjetamu gaa amma ganaa ibsa isiniif godhamaa ibsa nuuf godhamaa bifa Hojjettee gaariin gaala laala. Ayyee kana fakkaata daawwattoota keenyaa buna dhuguun keekii muruun akkuma itti fufetti jira. Akka ittiin baay'anne immoo osoo addaan kunne gaariidha. Osoo dhaabdee deemi dhaabee. La kaafiyyuu nagaa jiraatu maali. Hayyee hordoftoota keenya Dheeressuu. Asumaan buna hojii duunaa jecha bunallee isin affeerree jirra affeerreen keenya qilleensarraan isin jira jecha bismillah asumaan nagaatti isiniin jedhee xumuree jira. Ayyee daawwattoota keenyaa nagaa nu ta'a fayyaa nu ta'a share like subscribe gochuudhaan nu wajjin tura isiniin jedha daawwattoota keenya garaa viidiyoo biraa kan isin bashannansiisu kan isin taphachiisu qabannee isin dhufnutti nagaa nu tura fayyaa nu ta'a haala kana murrii Nagaatti. qopheessinee jirra. Nagaa nuuf taanee jiraadha. Baay'ee.